Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, khuxubaan teenya ta arraan tanaa mata dureen isiidhaa Gama Rabbii keenyaa haa dheessinuu jetti. Khuxubaan arraan tanaa tun bikka isiititti yeroo muraasa takkaaf gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeefadhaa. Wanni khuxubaan teenya irratti deemtu. Dhaabbatee ka iyyu lubbuu isaatiifin siin ja'a. Hadiisa sanadaan ka haffase akka ati aaqila naan jettuu miti. Lubbuu tiyya kharrijuufi, obboleessoo lubbuu tiyya. Quu anfusakum wa ahliikum naara, dura lubbuu teeti. Eegasii maatii teeti. Hey Ummu Mahammad, hijaaba kee hin dhiisin. Mahammad xiqqaa amma. Hey maammee, save yourself. Guyyaa qiyaamaa humaa takka siin. Gaafa sahaabaa alayhim minallaahi ridwaan yoo laaltan siiraa isaanii, doktorri hedduun hin jiru, dhukkubni hedduun hin jiru. Dhiiraa fi dhiirri gaafa Rasuulaa sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam murtiin nama badii san dalage ka itti dalagame du'uudha. Shari'aa Islaamaatti. Shari'aan Islaamaa cuftii isiitu rahmataan siin ja'a, ka beeke beeke, ka wallaale wallaale, dhoortoos si kadhata malee shari'aan Islaamaa sin kadhatu. Gaafa sahaabaatis hamma Rabbiin beekkumsa na razaqeen, alayhim minallaahi ridwaan, khulafaa'ii afuran keessatti hin agarre. Hakaa ni jirti jettee hadiisa sahiihaa yoo naa himte, addarraan si dhungadha, leylii dhaabbadheetiin du'aa isii godha, khulafaa'ii afuran irrattis an hin agarre. Ammaan tana hoo jaalawwan kiyya? Ahoo Ameerikaa keessatti bar riisarchiin godhamteetiti ilmoon abbaa isaanii hin beeyne 1979 ammaa mitii bar, amma isiniitu agaree khalqiin aboo hakaa khuxbaa nuu godhe atii agare adeero, ammaa mitiin sin ja'a bar, kitaaba waliin yoo saahiba taate nam 12.5 miliyoona ijoollee abbaa isaanii hin beeyne haadha wajji galan. Tuni ta haadha wajji galtu, ta mana maarree ja'an bakka ijoolleen galtuu san ammoo san ittin idaala, ta garaa keessaa baate ittin idaaleen sin ja'a. الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. إلهي لا تؤذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، فكم من زلة لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومني، يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. جالوان كيا إسلاما، خطبان تينيا تأرانتنا متدرين إسيدا gama Rabbii keenya haa dheessinuu jetti. Khuxubaan arraan tanaa tun bikka isiititti yeroo muraasa takkaaf gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Wanni khuxubaan teenya irratti deemtu waa sadi irratti deemti. Markaba takka uumaa jijjiiramte nagayni hin jiru gama Allahaa yoo deebine malee. Laa maljaa min Allaahi illaa ilayhi, yoo gama isaa deebine malee milkiin diinii fi duniyaa fi akhiratti illee hin jirtuun isiniin jaa. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, haasawni duraa maali? Markaba takka markaba tana jaalowwan kiyya ka islaamaa namuutuu yaabbatee jira. Namni gaariinis yaabbatee jira, hamaanis yaabbatee jira, kadantaa ilma namaatirraa hin qabnelleen yaabbatee jira. Yoo markabni tun nagaya baate namuutuutu nagaya baa. Yoo markabni tun liqimsamte ammoo wal-iyaadu billaa namni nagaya ba'u hin jiru. Markaba tana ka ibsees rasuula rabbiitii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam كما في الحديث الذي رواه الإمام البخاري في صحيحه رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث نعمان بن بشير الأنصاري رضي الله عنهما أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها. صفتي مثل القائم في حدود الله، صفتي إسا وسنن الله إرد أبتيه وسنن الله كيستك أرقمي أكا أرمتك كوتيجي دوني تكرتي إتاك بافة فصار بعضهم أعلاها غري ور إتا بافتيسا دوني تنقباتو إسانجي غري إساني أمو جلاتو إسانجي ور جلاكن يرو بشان فدي ور قبا كنر دبريتي بشان إساني أكسي فدتن ملجأن ور جل جركن سنوتي دوني تنا أرم قبا كنا يرو مر إسان قبا دبره lubbuu teenyaas ta'abnee isaan ta'aburra yoo doonii tana jala isiitirraa baqeesinee yoo bishaan tana fudhanne hoo ja'an yoo ormi gubbaa jiru warra jalaa yaada isaanii kanarratti isaan dhiisan halakuu ni halaakaman jami'an cufa haala tahaniin yoo ammoo warri gubbaa lakkii rakkoon hin jirtu koottaa nun ta'abdaniiti bishaan keessan furadhaa yoo ja'aniin ammoo najaw najaa bahan jami'a cufa haala taateeniin maaliif jaalowwan kiyya ka islaamaa nu cufaatuu mee haalaan luga doonii tana jarri jala jiru san yoo baqeesse bishaan kun ol seenuun isaa hin oolamu dooniin tun xiqquma deemti malee yeroo muraasa booda garraqamuun isii waa hin oolamneen isinin ja'a. Dooniin san jaalowwan kiyya ka islaamaa hawaasaa jechuu namni hawaasa keessa jiraatu nama gosa sadiitu jiraata hawaasa kana keessa hawaasa addunyaa keessaas jarri sadeen irraa warri duraa warra lubbuu isaatiif qaceelee ilma namaatillee qaceelchuuf tattaaffii godhu anaa fi isinii fi hortee teenyallee murna duraa kanarraa rabbi nu haa taasisu warri lammadaa ammoo warra hawaasa irratti hamaati warra cubbuu fi maaseetaan beekame jarri kun hawaasa irratti akkaani hamu murni sadaffaa ammoo jara khabiisa wasakha jara xiqqaataa namaati warra haqarra jiruufis hin tumsan warra baaxilirra jiruus yaa namana yaa jarana dhaabbadhaa ja'anii warra hin dhorkine yoo musiibaan dhufte wal iyaadu billaa takkeen keenyaa'uu hin hafnuun isinin jaabar غرقي نغوتي نجوفاتو تو يادتا إيكو إسي تكنوايم كم لما في كودا سغل غافتش كونغوني يانسان دوفته أنيو ديسته بو أبو عالما ديسته أبو مجاتي كا دلي هنكبان كباتي أفوري جولي ديكو عمل لما ديسته چكونغوني يانسان علمائي رباني دائي صادقوتا ور عمري ساني سلفي درتي مليهن سلان جرسا ولديسته وإي إيالا منج فراز العالم ديموس والعياذ بالله وهي ديسته يو لبو تنياف جنة يرو همتو أغر والنكناتو نمبردو أبان آرها آرون سنجا أبر كورنتي هاكبتو يو غدو بانne يو مصيبان دفته والعياذ بالله وليني نفوتين إسننجا تنا رسولك صلى الله عليه وآله وسلم كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده نمني سنرا وان جبمتوتك أي لينس شريانس وان جبمتوتك نمني أغره فليغيره. Waan jibbamaa san haa jijjiiru biyadi harka isaatiin. Tuni eenyuufi? Mootummaaf. Waman lam yastati, namni tanan dandeenye hoo, fabilisaanii. Tuni eenyuufi? Ulamaa'ii rabbaanii, daa'ii saadiqoota. Isaan qofaa miti, hawaasa biraa hamma beekumsa keetii, hamma dandeettii keetiitiin wanni tun fokkottuudha, nurraa hin bareeddu, nuti akka muslimatti jennee dhorku. Waman lam yastati, yoo tanaas dadhabe, fabiqalbi, qalbii isaatiin. Sun ammoo jee ad'aful iimaan, gara iimaanaatiin irra laafa. Iimaanni isaa laafaa oduu ta'e mindaan guddoon ka argamtuun maali? Mashaqqaan. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, qalbiidhaan jibbuun ammoo bakka lamatti qoodamti. Isin waa lama barbaachisu, sharxii lama qabdi jechuu. Kun ta dura, wanni kun jibbamaadhaa tahuu kee beeytee Allah ragaa baasisu: yaa Rabbi, waan fokkottuu hojjetama ani hin jaalanne. Eegasii ammoo bakka sanirraa ka'uudha malee, saahiboonni kee bakka barcatti wali qabamtee ulamaa'ii rabbaanii, daa'ii saadiqa tokko yeroo hamatan, ani waan tana jibbeetin jiraa jettee achi taa'uun, yaa fasluuk, isaanirra atii tutuutu mujrimaa'uun sin jaabar. Achirraa kai, dhadhabdeemi, dhiisi, xuriidha tun, naan hin maltu jee dhiisi. Yeroo san najaa baata malee. Yookaanuu ahbaabii fillaa, musiibaa yoo dhufte daaraa nu goot. Fakkeenya takka hin agarre taja'amu tokkaatu jira bar. Gaafa tokko saree tuutuu wali qabamee ja'anii bar shuuraa ta'an. Shuuraa san irratti maal ja'an? Arafaat dhihaate. Aboo, warri manaa kun yeroo mara foon lubbuu isaaniitiif nyaatanii, nutiif ammoo lafee nuu darbanii, nuti arrarraa eegallee yoo hattuun mana dhuftees hin yuusnu, hin iyyinuu ja'anii shuurarra walii galanii mallatteessanii gargar bahan. Yeroo ammaan tana hattichi mana gubbaan ol dabaru, saree guyyaa san shuuraa keessa jirtuun hin iyyinii ja'anii ni miti, cal jette. Gaa hatticha agartee jirti. Yeroo kana hattichi isuma sanuu hoolaa seheetiti jooniyyaa keessa isii naqe. Hin iyyinii ja'aniin, gaa caluma jetteen sin jaadeeru. Eegana aboo, nutis waan qalannu agarre je'ee baasee mormaniin qala gizeetu yeroo san itti dutte, achumatti isii dhiisee inni ba. Ee, jaalawwan kiyya wali qabamaa jette sareen. Yeroo wali qabam, yaa jara kiyya jetteen, iyyitan lubbuu teessanii fi iyyitan malee makluuqni hoolaadha je'ee yookaan isin qalaa jetteen. Hakiimaa san as dhaabbatee ka iyyuuf lubbuu isaatiifin sin ja'a. Hadiisa sanadaan ka habbase akka ati aaqila naan jettuu miti, lubbuu tiyya karrijuu fi obboleessoo lubbuu tiyya. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Dura lubbuu teeti, eegasii maatii teeti. Eey, Ummu Muhammad, hijaaba kee hin dhiisin. Muhammad xiqqaa amma, eey maammee, save yourself. Guyyaa qiyaamaa humaa takka siin godhu, akka Rasulli jee sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaa Faaximaa intala Muhammad jeen sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waan duniyaatirraa saliinii maashiiti, waan feete na gaafadhu, siifin kanna, garuu ibidda Rabbiitirraa humaa takka siifin taruu jeeni bar. Intala isaa dhiiga isaatii fi foon irraa ta dhufte, giiftii bar, shamara amman tanaa seeteni, isii guddoo san radiyallahu anhaa wa ardaaha, isii san humaa takka siin godhu. Lubbuu teenyaa fi jaalowwan kiyya, toltitti ajaju, hamturraa dhorkuu qabna. Waan hin jirre yeroo agarre dhaabbadhaa jechuu qabnaan. Fazlakaa ushuruuruu wal sossobiina, wal sossobaati tana dhiisuu qabnaa. Jaalowwan kiyya, dhugaa jirtu haaya uumaa jijjiiramte gabaabsee isiniif haa himu. Intikaas addunyaa ammaan tana, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, imimmaanii mitii bar. Qalbiin tun silaa imimmaanii, ijji teenya imimmaan oduun tahin dhiiga booyuu qabdiin sin jaa. Akkaataa itti jiruun agartu tana. Rasulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, كما في الحديث الذي رواه الحافظ ابن ماجة في سننه، والطبراني في الأوسط، وأبو النعيم في الحلية، والحاكم في المستدرك، وقال صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي، وحسن إسناده علامة الألباني في السلسلة، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا. Lam tazhar ilfaahishatu fi qawmin qad, waa hin mul'attuu jee bar. Wanti fokkottuun orma takka keessatti inuma waa hin mul'attu. Mul'attee hoo hattaa yuulinuu bihaa, yoo mul'atte fuudhanii ni dirree baasanii siin je'a bar. Wanti fokkottuun bar waanuma fokkottuu ja'amte cufa dirree baasan. Qumaara dhoysaa dirree, farshoodhaa dirree, zinaadhaa dirree. Akka agartu munkara kuni munkara jechuu sii zigaa lamaan siin je'a bar. Dirree baate filima wasaka sanii sii jira, namuu WiFi qaba, dirree baatee adeero. Yoo akkas godhanuu, illaa fashaa fiihimu xaa'uun, dhukkubni xaa'uunaa yoo isaan keessatti faca'e malee waa hin taane, wal awjaa, dhukkubooleen adda addaa yoo isaan keessatti faca'e malee waa hin taane. Dhukkubni sanuu arra dura akaakowwan isaanii ka hin beeynee. Aboo, billaahi alaykum, minbara kanarraa hoggumee yaada gaarii walii dhaabne. Mee dhukkuba HIV AIDS eenyuutu beekaa? Akaakowwan keenyarraa 1985 hunnooti uumaa jijjiiramuu dhiiraa fi dhiira gayi irratti mul'atte bar. Wal iyyaadu billah, isaanirra dura mul'atte. Warra hashiisha dhugu, warra zinaa akkaan heddummeessu, wal iyyaadu billah, isaanirratti mul'atte. Eeganaa Allahan jalla jalaaluu dhukkuba kana baase. Gaafa duraa nam 25.6 miliyoona qaba. Amman tana akka addunyatti, wal iyyaadu billah, nam 36 miliyoona oliitu dhukkuba HIV AIDSiitiin qabame. Itoophiyaan 13ffarra jirti. Amata jiru data isaanii hin baasne malee nam 20,000tu du'a sababa dhukkuba HIV AIDSiitiin. Diqaalaan addunyaan, wal iyyaadu billah, bara 1983 nam 50 miliyoona turte diqaalaa addunyaan diqaalaa dhaltu. Walaa hawla walaa quwwata illaa billah, wa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ammaan tana according to WHO, World Health Organization, yoo seentanii ilaaltan nam 73 miliyoona addunyaan diqaalaa kan nu jirti. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا. Gaafa sahaabaa عليهم من الله الرضوان yoo laaltan siiraa isaanii, doktorri hedduun hin jiru, dhukkubni hedduun hin jiru. Dhiiraa fi dhiirri gaafa rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam murtiin nama badiisan dalage kati dalagame duudha. Shari'aa islaamaat, shari'aan islaamaa cuftii isiitu rahmataan siin ja'a. Kabeeka ka wallaale dhoortoos si kadhata malee shari'aan islaamaa sin kadhatu. Gaafa sahaabaatis hamma Rabbiin beekumsa na razaqeen عليهم من الله رضوان khulafaa'ii afuran keessatti hin agarre. Hakaa ni jirti jettee hadiisa sayyaa yoo naa himte, addarraan si dhungodha, leeylii dhaabbadheetiin du'aa isii godha. Khulafaa'ii afuran irrattis ani hin agarre. Ammaan tana hoo, jaalawwan kiyya, ahoo Ameerikaa keessatti bar researchiin godhamteetiti ilmoon abbaa isaanii hin bayne 1979 ammaa miti bar. Amma isiniitu agaree halqiin aboo hakaa khutubaa nu godhe atii agaree adeeroo ammaa mitiin sin jaa bar. Kitaaba waliyyoo saahiba taate nam 12.5 miliyoona ijoollee abbaa isaanii hin beene haadha wajji galan. Tuni ta haadha wajji galtu ta mana maarree ja'an bakka ijoolleen galtuu san ammoo san ittiin idaala, ta garaa keessaa baate ittiin idaaleen sin ja'a. Hayya, maal godhu jirra? Amma wanni tun hunnooti as Itoophiyaa dhuftee jirti. Lakkii boo, duraanuu jirti. Nu beeki ja'anii beesa sii godhanii bar. Constitution gubbaa wanni jiru maali ni beektaa? Dhiiraa fi shamarri yeroo wal fuudhe wal fuudhinsa ja'amaa. Jijjiiramaa dhufte wanni tun. Tamiituutu dhufe? Yoo gurbaa takkaa fi intalti takka baatii 3 mana keessa waliin galan jaarsaa fi jaartii ni jijjiiramti. Tunis yoo Rabbi jee amman tan. Rabbi haa qabu, Rabbi haa qabu, dhuga du'aa itti goon. Anillee minbara kanarra dhaabbadheen hin godha, Rabbi xurii isaanii isaanumatti haa deebisuun siin jaa. Ee, san booda maal taati? Namni lama yeroo wal fuudhe fuudhe ja'amaa. Ay, dhiirri lamaas nama ja'ama. Saa wal lamas saa jeemaa sodatta. Dhalaa fi dhalaanis nam lama nama akkana ja'amtee jijjiiramte. Lubbuu teenyaaf. Joollee teenya keessaahuu anaa fi atii miti barka fadhan. Joollee teenya fadhan. Naamusa irratti isaan haa guddisnu ahbaabii fillah. Hayaa qabaadhaa haa jennuun shamaraas walaa dhiiraas haafizul qur'aana qofa ta'uun jaalawwan kiyya ka islaamaa gaaraantii miti bar. Haafizul qur'aan meeqaatu mana ceffaratti gale ammaan tan. Maaliif saahiba hamaa tokkootu si jarraba. Ammas addunyaan akka agartu kana temptation qofa innaawaa namni bar like fi followeriif jecha waan fadhe ja'uu eegalee bar waan fadhen ja'a faalleesi khaalif tuuraf faalleesi you gonna be famous faalleesi yoo famousummaa feete si himeetin jira khutubaa kaayyoo gararree qabdu qabaadhu be excellent ni famastaan siin jee baran garuu tuni jabduuqa excellentiin jabdu contentii haarayaan hogguu dhufuun jabdu ajandaan ni dhabamti ajandaan qura'aanaa fi hadiisaa ammoo sirraa hin dhumtuu laalime jumaata dhufuus khutubaa haaraya gosa addaatiin qopheessite qura'aana ka lakka rabbi sodaattuun waan biraa sii kannaa dhufa waan saayiboota keetiif hin kanine ta addaa sii baasa qura'aanaa fi hadiisa irratti eegana eenyu saahiba godhatti ijoolleen eenyu saahiba godhata salfii dura salaatuun gaaraantii miti saahiba hamaa tokko si baasa maaliif akkaataa itti uumamte shamara ni jaalatta shamarrinis dhiira ni jaalatti garuu akkaataa itti waliin dhufuu qabdan rabbiin nu hime sinjilsatul istiraaha boodaan nu hima anis kan hin dubbadhe warra dhaggeeffatu warra dalgatu rabbi nu haa godhu nu cufaatu rabbii yaada muraada keenya rabbi nu haa godhu fitnaa dhokottee fi tamullatte irraa rabbi najaa nu haa baasu aboo rabbiin ni danda'a biyya teenya illee biyya nagayaa rabbi haa godhu biyya tanaa fi orma miskiina kana nama hamtuun fadhe rabbiin hamtuu isaanii isaanitti haa deebisu obboleeyyan keenya biyya Su'uudii keessa warra jiru rabbiin mana hidhaa irraa isaan haa baasu isaaniin hangafee namuma ulamaa'ii teenya hidhaata jirtu cufaatu rabbi baasee rabbi nu haa gammachiisu tuubuu ila Allaahi wastaghfiruun. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. جالوان كي كإسلاما غر ربي هادسن واچوفا وان صداتو إراهي ديستا لنچا يو أغرت إراهي ديست ورابيسا يو أغرت إراهي ديست ربي أمو جل جلال ربي والربوغان حق تقاتي سن إسا صدات ربي نوها قدو يو إسا صدات أمو غما إسا ديست غما إسا ديسنان الدنيا ديني دنيا آخران تيتي والروان سدين تنا أركت ربي نوها تاس. أمنتان إسلاما أوما أتي إرتي أوممتي هندي دوبر أكانتي قدروجي ديرا شمر جالت سندوركني جالل شمر غرباتك جالت سندوركني غرو أكمتي ولد فوق أبدا فرندي ولد فوق أبدا تنا لكي سنجت. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة جيبر الردراس جي الرانتناس نينجا فولدراس إن شاء الله تعالى نينجا جارتين أتفلت يا أبلي سكية كإسلاما يا جالاليكو كدوغات سنجابر سموتيتي نغاية تسيكنت جارتي سنفلتشو قبدان سنجا يرو منسنتي تسيسيمتو تسيدبالتو يا أبليتي دي جارسي أتفلتو أكون متي فيبريدي جرابر وانuma ustaada beekamaa ta'eef ta'uu hin qabu yeroo garii iccitii yoo dhageesse mataan si dhukkubaan sin jaabar laa hakiim famous waan ta'eef filachuun qabdu laa sammuu tiyyaaf nagaya naa kannaahi obboleesso maaliif jiruun tun dhiibbaa sirra goote yoo mana seentee jaarsi keetis waraabeessa yoo ta'e hoo laa sammuu teet litaskunuu ilayhaa jee bar jaalala rabbiituutu hira. Akkana aboo na jaallachuu turtee ammaan tana gurbaa tokko bar tujjaara heerumte wallaahi ana jaalatte obboleessoo filima hindii seetee jiruu dhugaa waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma gurbaan san halaalin fireendummaa malee waan isii jaalate jecha wa rabbil kaaba rabbiituutu jiddu darbaa jaalalaa fi rahmata san inni mana haadhaa fi abbaa isii dhaynammoo ورب الكعبة نجالتي نيمتي نجالنتي آية ربيتي بالما ربيتي جالو وانكي يا إسلاما لبو تنياب جنة تلتتها أججنو هم تراها دوركنو قرآنا في حديث كل كلها دوركنو نم تك أدوهن صدانتي بقوتي والكبيتي للبين سنجابر خارها آرو خسجالة سياجالت خسجب سياجب رحيم الرحمن أكسجالتو isa san qofaaf rakkadhu hogguutu kaayyoon tee eenyu Allah Allah qofa Allah Allah qofaan sin jaa yeroo san addunyaa fi akhiratti milkiidha gurbaan gaariin san maal je'een hin agarre warra fir'oownaa gorsee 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 dhadhabnaan fasatadhkuruuna maa aquulu lakum wa ufawwidu amrii ila Allah inna Allaha basiirun bil ibaad. والله أنا اللي ونين جوتنا وني أمان تنا دفتة غرين نما تيك توك الرتي إثيوبيا سين جانسن والله قلم سيسيتي سيفين همايونين سينجي متى سيدكوا جرسم باندرا إساء أدي توقف بيتا حكيم حسن رحمة ربيتين أفرتمين بيخان سينجا باندرا سنة أفرتم غوسا أفرتم لبو تنيا جنها أجين جولة تنيا gara masgiida abbaa waliin kottu qur'aana gaaddisa amantaa islaamaa jalatti haa guddisnuun boru maqaa warra nutti godhuun agarre akka rasuulli jee sallallahu alaihi wa sallam ilmoo teessan qur'aana haafizul qur'aana yoo ta'e bar guyyaa qiyaamaadhaa atuma kana bar yaa abalu ilma abalu bayisin jetti malaayikaan taaja kabajaasan su uffisan aboo warra taaja kabajaasan warra uffatu rabbi nu haa godhu mucaan kee سببا قرآن حافظته ججا مخلوق سنجفرت أبلو إلما أبلو تاج خبجاسن يو تكاتا تاتيو بدي من خيستي خجالتيو تاتيو كأنين نمسن الرتبر كلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته شوفني كسنو تيسيتيدا وان تيسيتني راني غافتم تني جي يون دغا قنم ربي رايو دوغور همني نفسيتي ياتي بلبوتي يراي كرا بريدا كان سيادة كيسي ان توجي ابو رايس الله انتكم isiniif karaa jannataa dildilee isinii ta'e ani biddi jahannam keessatti wal yaadu bilaa na darbu raayis Allah ninti gam anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffatu warra dalgatu rabbi nu haa godhu nu cufaatu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa godhu fitnaa dhokottee fi fitnaa mul'attillaa rabbi na jaanu haa baasu nama biyya tanaa fi orma miskiina kana hamtuun fadhe kaa'ina mankaan rabbiin hamtuu isaanii isaanitti haa deebisu اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي الإسلام في كل مكان يا رب العالمين اللهم بك نستنصر فانصرنا وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين اللهم كل عبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان اللهم أيدهم بتأييدك اللهم كن لهم عونا ونصيرا اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين اللهم شتت شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم أغلل عددهم اللهم فل حدهم اللهم اجعل الدائرة عليهم اللهم أرسل العذاب إليهم اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين اللهم انزع ملكهم لا ترفع لهم راية ولا تعق لهم غاية واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.